Atuun harka koo qaqqabee haroon baarii keetii durgaayituu danuu nyaate erga fuutee naan baate atuun harka koo qaqqabee haroon baarii keetii. Hawaasa amma dabran bitaa kiyyaaf mirga kiyya jiran agartaniimi dhagaa hundi keessan wal dhaggeessisa. Harka waan kana share goote, post goote, rabbiin jannata haa naqu. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. ابن مسعود ergamaa rabbii irraa dhagahee nu odeesse, abadan jannata hin seenu nama qalbii isaa keessa boonni jiru. Misqaala zarraa jechuun hanga gartee firii xeefii yookaan firii goommansarii waa hedduun hiikanii beeyte. Jennaani gurbaan tokko "Yaa Rasuulallah" jedhe, yaa ergamaa rabbii. أن يكون نعله حسنا وثوبه حسنا. Namni tokko yeroo uffatu huccuun isaa bareedaa ta'uu ni hawwa, ni barbaada. Kopheen isaallee bareedaa ta'uu ni hawwa. Kun boonan jedhamu, yaa ergamaa rabbii jennaan, rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jedhan dhaggeeffadhu. إن الله جميل يحب الجمال. Rabbiin bareedaadha, nama bareedee miidhagee deemuu jaalata jedhan. الكبر boona jechuun بطر الحق haqa diduu fi وغمط الناس nama tuffatu, nama xiqqeessu jedhan. Waliigallee lafa keessa yeroo deemanus style garaagaraatiin akkana deemuun kun dhorkaadha, haraama. Ati ilmoo namaati. Waan garaatti baattee jirtu hin irraanfatin jechuudha. Rabbii سبحانه وتعالى إنك لن تخرق الأرض ولا تبلغ الجبال طولا. Ati gartee yoo boonte lafa kana furtee gadi seentu. Dheerinaanis goora hin geessu, ilmoo namaati. Tasgabbaa'eeti magartee kun rabbii si uffite jiraadhu jedha. Kanaafuu osa jedhaa yaadamta kana dhaabaa, isin hin baasu jechuudha. Jannatan seentu beekii, boonni xiqqoo si keessa jiraannaa. Samtahan. Leeyya gabbartiin rabbii في الهرج zamana fitnaa jechu, harji jechuun ajjechaa jechu. Gabbartii rabbii namni bareeche zamana fitnaa keessatti mindaan inni arkatu akka nama godaaneeti madiinarra, makkarra akka nama madiinaa dhaqee mindaa tana arkatta. Warra mindaa tana arkata rabbi nu haa godhu. Zamana fitnaa keessatti ibaadarrachi cichuudha. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, eeganaa gorsa guyyaa jum'ataa fadiilati sheekh Abdusalaam Khadiir متعه الله بالصحة والعافية yoo yaadattan, haasawa dheeraa bareedaa daqiiqa 46tti dhiyaatu nu gorse. Achi keessa waan lamarratti xiyyeeffate: saahiba gaarii, saahiba jaartii gaarii filadha. Lamaanuu warra harkate rabbi nu haa godhu. Warri fuudhees aammiin jeesa. Ati fuutee jirta? Lammata feeta? Ani ittiin jiru jaartii ta'e wajji waliin nan diriin, obboleessoo. Shaada daffaara woo kun ijoollee lagaarreetii bara. Ee mayyet laman feetu oo lama lama nu haa gannu, woo awoo sadillee nu haa gannu, woo afurillee nu haa gannu, woo awoo tokko maal jeeni beektaa? Namni jaartii afur qabu inkibikaabee keessa jiraa je. Taarika tokko isinii moo mee nu himi warra jettan. Oo shamarri ilaali hin baasne cammee ilaalame. Ayin ilaaltaa gad deebii moo qaldiif hin jee dabbaarani ilaaltaa gara gali. Wallahi taarika dhugaatiin siin jaa. Ani akkana beektu, ani ni beektaami, hadiisaas akkanumatti hin jirtu bar, ragaan sitti godha. Kanaas ija kiyyaanin agare odoon TV chaanaala Xayyibaa, chaanaala warra Suudaan oduun laaluutiti, fadiilati sheekh doktor Muhammad ibni Abdirrahmaan Al-Ariifi ni beektanii, aalimticha guddaa Su'uudii san, isaan hangafee ulamaa'ii teenya cofa rabbi fayyaa kennuufi. Mee nu keessaa eenyuutuutu jaartii afur fuudhee jee? Korsii da'awaa nama dura yeroo dhaabbattan akkamiin nama gorsanii kan nu jira. Aboo tokko harka baasee, "Boo sheek, anaatu tuutu jaartii afur qabaa" jeen. Kofalan cufni isaaniitu. "Akkami jirta?" jennaan, "Nam tokko namni narra gammachuu qabu hin jiru" jeebo. "Akkamitti? Mee أخبرنا, nu odeessi" jennaanini, "Jaartii tiyya tana bira yeroon jaartii tiyya taan bira dhaqu," jee. Huccuu ajaa'ibaa kaawiyyaa gooteetiti haxira itti dibdee na uffistee nan maramtee na dhungattee na gaggeessitii je. Taan bira yeroon dhaqe huccuu kaawiyyaa qopheessee huccuu isii tana narraa yaasteetuma haaree na uffisti. Inkibikaabee keessa jiraa isiniin hin jenne? Tanaafuu 4 Rabbi isinii haa kennu gaa. Ani itti hin jiru obboleessoo. Ani itti hin jiru an taarikumaan si odeesse. Booda daawun daawun na jechuuf deemtanii. Ta Itoophiyaa tunuu geessi asittis moo. Wannin jechuu fedhe ahbaabi fillah. Aboo Rabbiin gammachuu tana isinirraa hin fudhatin. Waan gadda ja'amu, hiraar ja'amu Rabbi isinirraa haa qabu. Milkii malee hongoo Rabbi isinirraa haa qabu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isinii haa kanu. Haasidaa, histii fi mirqanyaa Rabbi isinirraa haa qabu. Aboo waraqaa teessan Rabbi isin isinii baasee biyya isin dhaquu feetan Rabbi isin haa geessu. Aamiinin tun jabduu tasafatama. Saahiba gaarii Saahiba gaarii filadhaa. Ani gorsa yeroon gorsu bar xiqqoo dubbii nin jabeessa bar agarteemi akkanatti akka na gorsaniin fadhaan wallaahi gurbaa tokkootu na gaafate ijoolleen taan yaadi kiyya hin galleef maaliif akkanatti ati yeroo muhaadaraatis khuxubaatis shiddaadha gorsi kee jennaani akkanatti akka na gorsaniin fadhaan jeenaan ani ushururuu nama na godhu hin fadhu. Dhugaa jirtu na oduun ammaan tana ana haasawu jiru yoonin dogoggoraan hadiisa laafaa haasawe aboo ustaaza Hakiim hadiisa laafaa haasawe jettee akka cal jettu hin fadhu. Ustaaz hadiisi kun laafaa yoo naan jette anta rijjaal wanus addarraan sin godha odeero. Hin fadhu shururuu an. Waanin an gubadhee keessa dabareen siif hima. Saahiba gaarii saahiba meeqaan dhabe an sababa daawwatti ni beektaa? Humaa takka naan goone. Isaaniin na dhabe malee anaa miti. Abadan. Hin taatu gaa. Sallu ala nabi. Isma. والحديث في صحيح الجامع وفي المشكاة المصابيح أبي سعيد الخدري رضي الله عنه لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. لا تصاحب هن واهل هن صاحب إلا مؤمنا إسا ربي أمناته ملئ ولا يأكل طعامك نياتك الله نياتين إلا تقي إسا ربي صدات ملئ. Yoo jaartii qabaatte jaartiin tee saahiba sii ta'uu qabdi. Nyaata hoteela nyaachuun heddummeessin isii waliin nyaadhu hogguutu maaliif ni beektaa? Namni taa'ee yeroo mara wajji nyaatu saahibummaan isii ni cimti. Yoo san jaartii tee taate yoo ta waliin nyaattu 92% hiikkaan maali ni beektanii? Lack of communication jaarsaa fi jaartiin waliin hin haasawan. Waliif hin galuun ni haasoyti muraadni isii hin galuuf ni haasawa muraadni isaa hin galuuf muraadni isaa isiif hin galu. Nama Rabbitti amanaa ta'e malee hin saahibini irra hedduu namaa masgiida irraa ka dhabamsiisu saahibaa bar. As-saahib yusaahib hattuu yoo ta'e arraan tana hattuu hin tahin malee borumtaa isaa hattummaa san ni eegalta. Taarika takka saalfachaa isiniif haa himu. Gurbaa takkaatuutu odeessa inni warra Su'uudiiti. Kitaaba Mufsidaatul Quluub waan qalbii namaa balleessu ka ja'u irratti agare. Kitaaba san ka barreesse Fadiilati Sheekh wa Doktor Muhammad Salah Al-Munajjid Rabbiin mana hidhaatirraa isaa haa baasu mana hidhaa jira aalima guddaa tokko. Achi keessatti fide gaafa duraa gaa wifi-in hin jirtu filima wasaqa san DVD fi VCD laalanii miti manuma saahiba kiyyaatiin dhaqee je. Saahibtichi keenya filima wasaqa san baase guyyaa sanirraa filimni san haraaraa natti ta'ee je. Saahiba shamara arraan tana niqaaba qabda intala waan tana hin beekne waliin deemta wa rabbil kaaba odoo hin beekne gaafa kaan miniskartii fi jinsii uffatti. Saahiba gaarii nurraa haa gabaabsu taan daqiiqaa 2 moo kanaatuutu hafe. Yeroo mara du'aa'ii godhachuu warra du'aa'iin teessan isiniif qeebalamte Rabbi isin haa godhu. Allahumma najjinii minal fitan maa zahara minhaa wa maa baxan. Yaa Allahu yaa Allah fitnaa dhokottee fi ta mul'atteehu najaa na baasii je'ii kadhadhu. Hogguutuun sin ja'a bar malee ani ifiin amanaa laa hin jirtuun isinin ja'a asumarratti haa dhaabu. Yoon dhugaa qunname Rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi shayxaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjechuu dhabuu Allahaan tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ana abidda jahannamitti, wal iyaadu billah, na darburraayis Allahaan tikfama. Anis kanin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Aboo, Rabbiin tokko tokkoo keessan yaadaa muraada keessan isiniif haa godhu. Haajaa teessan tafacaate Rabbi walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi isin haa milkeessu. Umrii dheertuu barakaa qabdu, dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Warra ilmaan qabdan Rabbiin ilmaan keessan dasii ija keessanii Rabbi isinii haa godhu. Warra fuutanii yookaanuu heerumtanii ilmaan hin qabne ammoo isinis akka hiriyoota keessanitti Rabbiin ilmaan dasii ija keessanii Rabbi isiniif haa kennu. Aboonni dandahaati Rabbiin isinis dhalaatii dhungadhaatii ergadha. Hamtuu cufaatuu Rabbi isinirraa haa qabu. Khayrii cufaatuu walitti isiniif haa qabu. Dardara hin fuune Rabbi isin haa fuusisu. Haa wandalaaxummarraa Rabbi isin haa baasu. Laal, Jamiil akkatti aammiin jiru. Awustiraaliyaa deemuuf deemaa bara. Asuma keessaa takka nikaa isinii godhu. Ee jettaa bo'aayi. Boo kanneen boo warra ba'u taatanii jirtamii. Muka goggogaa san qamaatee bawwazamtee jirtamii. Rabbi sirraa haa jijjiiru ootan. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين والعالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.